Wa'du wal wa'iid warra khayriitii fi Rabbiin ballama kaayee jira jannataa fi jazaa gurguddoo. Akkasuma gartee warra sharriitiif illee, warra khaatimaan isaanii maasiyaadhaan baddeef illee, Rabbiin gartee wa'iida gurguddoo lafa kaayee jira, qixaaxa jechuudha. Sun cuftisiituu haqa warra gartee khayrii dalagee milkaa'e taha, warra gartee khasaaraan isaan mudate hin tahinaatii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif jennaan, wanni dhaamsa kana dabarsuuf duniyaa kanatu nama garraraa. Falaa taghurrannakumul hayaatu dunyaa jedhuuba. Duniyaan isin hin gowwoomsin. Argite? Ayata biraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkanuma ibsa. Argitee, ilmaan keessa yoo isin gowwoomsan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra kasaarirraa taatanii eeggadhaa jee. Suuratul Munaafiquun. Warra gartanii ilmaan isaanii gowwoomsanii osoo ilmaan khidmaa isaaniitiif, iskuula isaaniitiif, maal isaaniitiif cinqamtan, waajibni Rabbi akka hin dagatamne eeggadhaa. Akkasuma gartee walaa yaghurrannakum, ammallee isin hin dagin, eeggadhaa, billaahi, Rabbii keessanitti isin hin dagin, algharuuru, dagamaan sheexaanticha. Amma immoo kun duniyaaf sheexaanni aduwwii akkaan ilma namaatiif dhugaan hidhata jechuudha. Kanaafuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dhaamsa gurguddoo nu dabarseeti. Ulamaan Islaamaa waan jedhan, haqiiqaan gama Rabbii deebi'uudha. Ikhraajul qalbi min dhulumaati shubahaat ila nuuri liimaanii watta'aat. Qalbii kana gartee dukkana gurraattii keessa, shubahaata gartee wanni kun ni taamoon ta'u, shakkii adda addaatiif dhama'uu keessa qalbii tana fuudhanii gama xaa'aa Rabbii, kitaaba isaatiif sunnaa rasuulaa deebisanii, harka ofii ulamaa kennanii, diinaa Rabbii akkatti fudhatan baratuutu haqiiqaa gama Rabbii deebi'uu jaamaa. Yoo san hin tahin, maquma callaadhaan Ahmadi, Muhammad, Khadiija, Faatuma, ma'a salaama, intaha. La, hada laa yajuuz. Shuruuxa eeggatan hedduu jira, dirqama eeggatan hedduu jira. Kanaan agartee gama Rabbii deebi'uudha. Ulamaan biroo maal jedhan? Gama Rabbii deebi'uun ganda daguu keessaa الرجوع من الكل إلى من له الكل. Deebi'uudha gartanii waan cufa dhiisanii gama Rabbii deebi'uudha. إلى من له الكل, nama Rabbii wanni cufti ta'e isaa taatetti deebi. Waan cufa dhiisi, Rabbii wanni cufti isa bira jirtu deebi, isa sii kenna jechuudha. Ifiiteetii waan cufan barbaada, goda kana seentaa, asiin goda kana seentaa, waa meeqa hisaabda, hin dhaqqabduuti. Waan cufa dhiisii firraa ifii keetii sii guutamtu. ارجع إلى من له الكل, ka wanni cufti harka isaa jirtu deebi, achi guuradhu بغير حساب, deeraa isaa seeni, ogusan milkooytaa jechuudha. Kanaaf agartanii, لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. والله يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام, osoo dhugumaan isin nama Rabbi irratti dhiisu, Rabbi irra kaa'u taatani, لرزقكم, Rabbiin silaa rizqii isin akkasitti akhiraa dhabuufii jirtan kana isin razaqeeti. Eegasii gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala argitee akka allaattii gartanii shimbirree homa takka harkaan qabne, ganama garaan isii duuja goydee baati, وتروح بطانا, galgalallee gartee quuftee garaan ka'ee deebiti. In hanne, in khiyaanne, waa takka illee dalan. Rabbii allaattii isin razaqu isin irra kaa'uu dhabdaniiti argitee kunoo haalli harka isin qabdu. Duniyaallee hanqa isinii qoodan bira harkatan, aakhiraallee sababaa isii dhabdan, khasaaraa tanatti agartee akkamaa jedhu. Kanaaf Rabbiin suuraa takkittii keessatti aayata gartanii taqwaatii fi aayata sodaa Rabbii kana laalchisee, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Namni dhugumaan Rabbi sodaate, taqwaa kana Rabbiin bakka 158 dubbate Quraana keessatti. Bakka 158 lafzii taqwaa, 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 taqwaa guddisee dubbitu muhimuure. Kana gartanii duuba wal gaafatanii, si taqwaalummaan Rabbiin akkasitti heddummeessu kun maalii jedhanii gaafannaan, Ali ibn Abi Xaalib waan kenne, الخوف من الجليل je. Sodaa Rabbiitti irra garte Rabbii sodaachuun isa gartee sodaachuudha jee taqwaa jechaan. والعمل بالتنزيل, waan Rabbiin buuse dalaguudha jee. Argite, والقناعة بالقليل, hanqa Rabbi sii qoodellee jaallachuudha jee. Qooda kee kun nan ga'u jettee maraatin, osoo riskiin xiqqoo tokko Rabbiin sii deemsisuu jiru, lakki, baankii ribaatti fudhadhu malee nan ga'u akkasillee jiin. Eegazii الاستعداد ليوم الرحيل, guyyaa gartanii Deemsaatiif if qopheessuudha ma'anaan taqwaa kanaa jedhe. Abu Hureeraan illee wama kana fakkaatutti fassare taqwaa gaafatame. Si taqwaan kun maalii Rabbiin akka malee heddummeesse Quraana keessatti. Ati yoo gartanii lafa gartee qoreen akkaan faca'ee gartee akkasitti nama waraanu keessa yoo deemte akkami keessa baataa jedhe. Huccuu kiyya ol qabadheetiin bakka qoreen hin jirre firraa laalee ejjadhaa achi tarkaanfataa asii tarkaanfataa keessaa baa jee. Haadha huwa taqwa jee. Argite jedhee. Attaqwaa مأخوذ من مشتق من الاتقاء. Eeggannaa irraa waa eeggataa suutaan akka waas hin qabne keessa bahu. Hada huwa mahaarimni Rabbii, seerri Rabbii, wasanni isaa daangaan isaa lafa kana jirti. Osoo itti hin buune ta zinaas hin jaan, ta ajnabiyyaa harkaan qabachuu jaan, ta ikhtilaaxaas hin jaan. Kana hunda osoo itti hin buune wasana Rabbii beekii osoo isin sin tuqne keessa bahi. Hada huwa maana al-ittiqaa jee. Akkuma qoree si waraannee eeggattu san akkasuma jabaadhu irraa eeggadhu jee maasiyaa Rabbii. Nafsiyyaan sin butin, shayxaanni sin butin, duniyaan sin butin, saahibni badaan sin butin, if eeggadhu. Ma'anaan taqwaa kanaa jedhu. Kanaaf Rabbiin suuraa takkittii tana keessatti maal jedhe? Waman yattaqillaa nama dhugaan na sodaate. Bitaa'ati bifi'l al-awaamir wa tarki nawaahi. Waan Rabbiin itti si ajaje fudhachuudhaan, waan Rabbi irraa si dhowwe ulamaa jala galtee diinii barachuudhaan, maarree osoo mana taa'anii fi osoo gartee karaarra fiiganii fi osoo taaksii fudhatanii fiiganii kitaabni fi ilmiin dhufee gurra naman seenu. Laa budda min al-jiddi wal ijtihaad. Tattaafatanii masaajida fiiganii sheekolee nama qaraasiftu amaanaa irraa fuudhanii saatii irratti argamanii qat jedhanii dhufanii diinii Rabbii barachuun karaa amma jenne kanaaf milkii kana nama gayaa. Namuu khayrii ni fedha. Muhaadaraan numa godhame. Tafsiirri numa deema. Kaasitti numa dhaggeeffame. Laakiin taghyiirri takka hin jiru. Mushkila. Mushkila akka namatti namaan inni tokko taane jechuudha deema. Kanaafuu gartanii taqwaan ma'anaa isii yoo isin barbaaddan sirrii isin silaa isin jecha baddantuu keessa jiraa jira Rabbiin. Maali sun? Wayarzuquu min haysu laa yahtasib. Rizqii isin barbaada diinii dhabdanii jettantu Rabbiin gara ati hin beekne si razzaqaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eegas asuma deebi'ee ayata xiqqoo tokko booda waman yattaqillaah namni Rabbi subhaanahu wa ta'ala sodaate yaj'al lahu min amrihi yusraa. Amrii isaa cufa Rabbiin laafinti godhee jala kaa'ee bismillah seenuma hulaa cufti bana. Argitee waan ati silaa haajomte cufa Rabbiin laafisee si dura kaa'a. Li'annaka min al-muttaqiin. Warra Rabbi sodaatu irraa hedduu baay'ata. Walizaalika ati gartee awliyaa Rabbiiti eega Rabbi sodaattee wasana isaa eegdeefu. Fi sirri wal alaaniyaa. Yeroo ati qofaa jirtus yeroo namaa wajji jirtus anta turaaqibu rabbak. Rabbii kan keetu irraa eeggata. Kun ma'a Allahi walaa tubaali. Ihfaz Illaaha yahfazka. Rabbii kee tikfadhu wasana isaa daangaa isaa tiksi. Na arguu jira ji. Argitee? Akka gartee namtichi araabtichi baadiyyaadhaa intala ofii qofaa karaa deemu tokko argeeti haraama irraa barbaade. Oggusan agartanii ni didde. Haraam aleek. Hin ta'u jetteen. Laa yaraana illa alkawaakib jee namichi. Beektaa urjii malee waa takka nu bira jirani jee urjii samii malee waa takka. Waan isin jawaaba deebifteef laal haqiiqata muraaqaba. Oo urjii samii malee homaan jiran jettaa ee ayna mukawkibuhaa. Rabbiin isii kana urjittii tan lafa kaayameeti. Hin dagattee namichi harka mataarra kaatee fiige bira. Haqiiqata muraaqaba laali mee akka yeroo ati Rabbii bira jirtu yeroo gartee nama bira jirtu akka Rabbiin kee daa'iman sii wajji jiru quba qabaachuu qabda. Laa yakhfaa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa. Idan wanni akkasii kun cuftii obboleeyyan imaanaa gama Rabbii deebi'uu fi taqwaa isaa gartee qabaachuutti nama kaasa. Asuma siqee ammallee suuruma san keessatti aayanni maal jedha? ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. عجيب في سورة واحدة. هذا كل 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 البركة والنعمة كل الفضل من الله. نما سلا غرتي قوباي دياتي نما رب